dachee seena qabeetti bakka dinagdeen addunyaa irra maddee addunyaa guutuu waliin haasofsiise. Lafa aadaa fi duudhaa qabu iddoo safuu fi safeeffannaati bakki kun. Iddoo kanatti hawaasni Oromoo naannoo kana jiraatu waggaa keessatti yeroo lama wal ga'ee uumaa kadhata, galatas galfata. Yaa Waaqayyo, qabeenyaa keenya illee ati barakaatti godhi. Biyya biyyaa ba'ee kan hojjetatee dhufullee nama nagaan hojjetee maasii nagaatti, maatii nagaatti, waatii nagaatti deebi'u godhi. Nullee biyya nagaa godhi, biyyoo nagaa godhi, maasii nagaa godhi, maatii nagaa godhi, waatii nagaa godhi. Dhukkuba baraa, dubbii balaa yaa Waaqayyo nutti hin fidin, nu baraari jedheeti kadhata. Durdurii yeroo akka ammaa kana gibirri mala ammayyaatiin walitti qabamuun hin baratamin sana qabeenyi aanaa kana keessa bahee gara magaalaa Finfinnee ga'u keellan naannoo kanatti uumamee qaraxni itti qabamaa ture jedhama. Bakki daldala giddugalaa jedhamu kan bira dabarfanneefne kellaa jechuudhaan beekamtii bakka qabeenyi mootummaa Gommaa itti qaraxamee darbu. Bakki kun godina Jimmaa aanaa Gommaa iddoo addaa seenaa hin digatamne qabu. Coocee kattaamu dhugaa biyya argama bunaa. Iddoon kun iddoo argama koofii arabikaa yeroo ammaa kana addunyaa irratti madda dinagdee ta'ee maqaa gaarii horate. Namoonni baay'een dinagdee isaanii ittiin fooyyeffatan iddoon jalqaba itti argame iddoo kana. Iddoon tun addunyaa irra oolmaa gaarii qabdi. Addunyaanis iddoo kanarraa galata guddaa qabu. Akka seenaan jedhutti qabeenya bunaa aanaan Gommaa qabu dhihoo fi fageenya irra kan jiru itti gargaaramaa ture. Qabeenyi aanaa kun ittiin beekan bunni xinnaa guddaa dinagdee wayyoomsuu keessatti seenaa hin dagatamne qaba. Lashiqqalaa biyyee siheedoo daaggaaroo bunnaachoo bacaakkaa burtukaan bagaaroo jedhee itti fayyadama. Yeroon aggaaroo hojiidhaa jedhee imalee dhaqu biyya dinqiidhaa buna keessa lixee bosonni jaraa buna duwwaadhaa funaanee nan dhufee booroon jaraa immoo burtukaanaa kan nyaatanii itti aara galfatanii biyyisaa. Bunni yeroo ammaa kana hawaasa addunyaa walitti fidee dinagdee walitti firoomsee waliin dubbachiise. Yeroo ammaa addunyaa irratti oomisha daldalaa guddaa ta'ee tajaajilaa jiru bunni aanaa Gommaa bakka addaa coocee kattaa muudu ga'aa jedhamu kanatti argamuun lafti kun seenaa addaa hin dagatamne akka qabaatu godhe. Namoonni hedduunis buna asii argamee addunyaa guutuu wal ga'e kanaan dinagdee isaanii fooyyeffatan. Seenaan iddoon kun qabu haga kaasne kanaa oli. Seenaa dheeraa eenyummaa wal qabatu hedduutu naannoo kanarraa baratamuu mala. Wanti muraasni kaasne garuu qorattoota fi barreessitoota seenatiif ka'umsa ta'uu danda'a. Bunni dur uumamaan margee argame. Bu'aan gama hawaasummaa fi dinagdeetiin qabu olaanaa waan ta'eef bal'inaan misoomsuun eegalame. Lakkoofsi namoota bunaa fi bu'aa bunarraa argamutti gargaaramanii ittiin jiraatanis akkasuma dabale. Teeknoolojiin gargaaramanii misoomsuunis dagaagaa dhufe. Hawaasuma keessa bunni oomisha daldalaa addunyaa irratti beekamtii argate ta'ee tajaajiluu eegale. Biyyoonni guddatanis buna qulqullinaan misoomsanii irraa fayyadamuuf dorgommii keessa galani. Biyya kana keessatti dhiibbaa dinagdee itti yaadamee hojjetamaa tureen qonnaan bultoota buna dhamaatti cimaa misoomsan caalaa warra buna daldalantu dinagdeen soorome. Warri buna misoomsan garuu sirni walitti hidhamiinsa gabaa sirnaa fi seera qabeessa ta'e waan hin turreef haga itti dadhabanii misoomsan sana fayyadamoo hin taane. Buna itti dhama'ee misoomsee gabaan kan ga'u qonnaan bultoota osoo ittiin dhama'in kan ittiin duroomu immoo qaama biroo ta'e. Akka falaatti gabaa dabaan guutame sirreessanii qonnaan bultoonni warri buna misoomsan gabaan akka wal arganiif hojjetamaa ture. Tooftaan walitti dhufuun maqaa gurmii moggaafatanii oomisha qulqulluu gabaan barbaadu walitti qabuun gabaaf dhiyeessuun kanumaan eegalame. Namoonni dhuunfaa walitti dhufuun waldaa uuman. Waldaaleen ammoo yuuniyinii hundeeffachuun dorgommii gabaa bunaa keessa seenan. Maqaa yuuniyinii hundeessanis bakka argama bunaa koofii arabikaa kattaa muudu ga'aan moggaafatan.
kaapitaalii ittiin jalqabee qarshii miliyoona tokko tokko qashan waldaalee walitti fidanii waldaaleen gurguddaan naannoo kana jiran walitti fidanii kaapitaala kanaan akka hundaa'u ta'ee waldaa 35 walitti fiduudhaan yuuniyeniin kun hundaa'e jechuudha. Yuuniyeniin kattaamu dhugaa erga hundaa'e naannoo waggaa 6 ta'eera. Aanaan gommaa hundeeffama yuuniyenii kanaatiif bu'uura turte. Ergasii aanaaleen 4 itti dabalaman. Aanaa gommaa Geeraa, Guumee, Saxxammaadhaa fi Sigmoo. Osoo yuuniyeniin kattaamu dhugaa hin hundaa'in dura gatii munaa kan murteessu warra misoomsu osoo hin taane namoota muraasa humna qonnaan bultoota nyaachaa turanii kanneen maqaa daldaltootaatiin of waaman. Gabaan argatu yoo itti cabee hojjeta sanaan booda immoo ofumaa isaatiif qulqullina balleessa. Kan nu dhageenyu bunni buna alaa bahee akkanatti warri laayisensii qaban gurguratu kan jedhu hin dhageenya ture malee namnas keessaa laayisensii baafatee itti fayyadamuu danda'u hin jiru. Hin beekus beekumsas hin qabu. Gatiin bunaa badaa gadi bu'aa ture. Tuukataa dhugaa hin hundaa'in dura morkataas waan hin qabaannee fi daldalaan gatii ofiif jedheen ofii fedheen fudhataa ture. Rakkataan bakka hin qabu. Rakkataan tuffatamaadha beeku. Kun immoo ardii qabna, humna qabna, galata waaqaa, fayyaa qabna, hamma rabbiin nuu kenneen yoo ta'etti yoo sochoon immoo rakkinni seenaa gochuun hin danda'ama. Utuu waldaaleeniif yuuniyeniin hin uumamiin dura buna kan keenya daldaalaan akkuma fedhetti gatii fedheen nurraa bitee jechaadha. Qulqullina isaas nuti isin eeggannu innis buna nurkaa fuudhu kan qulqullina isaas hin eeggatu gatuma fedheen nurraa bitee jechaadha. Dhiibbaa ture kaleessa qonnaan bulaan akka hin fayyadamne qonnaan bulaan waan oomishee kana gatiidhuma rakasaan qaama amma barbaadu kanaaf kennee akka inni galu manatti kan godhamaa ture. Yuuniyeniin kattaamu dhugaa erga hundaa'e qonnaan bultoonni buna misoomsan buna isaanii walitti fiduun karaa yuuniyeenii hundeeffataniin oomisha isaanii gara gabaa biyya alaatti gurgurachuu eegalan bu'a qabeeyyii taas dhufan. Kattaamu dhugaa nuyi fi beekamtii addunyaati walumaa gala. Amma qotee bulaan mataa isaatii ana akka qotee bulaa tokkootti waa argadheera hundan jiru waan beektaa? Buna koo gurgurataan jira. Inni kun faayidaadha waldaa sana. Lammaffaa waan asii ibsuudhaaf barbaadu hin qaba waan guddaa. Amma bunni naannoo kooti jechuudha. Bunni Agayyoo haroo isaannaa maqaa ofiitiin alergee irratti biyya alaatti buna waldaa Agayyoo haroo isaannaa jedhamee gurguddee ilaalanaan buna waldaa kooti isin jechuudha. Bunni sun faranjii biratti dhandhama gaarii argatee achitti gurgurachuun buna tokko tokkoon keenya qotee bulaan qabnu wabiidha jechuudha. Qulqullinni gatiidha jechuun. Biyya alaatii warri dhufanillee buna kana bitatanu araboota irraa isa taanu warra dhiyaa kana irraa isa taanu dhufanii gisee buna kana fudhatanu jechuudha. Qulqullina kan jirre irratti hundaa'e fudhatu. Kisuma dhufanu jechuudha. Malee buna jedhani bitachuudhaaf miti kan jirre dhufu jechuudha. Qulqullina irratti kan inni hundaa'u jechuudha. Yoo qulqullina kanaan dhiyeessine malee immoo gatiin argannu. Gatii dhabneera jechuun immoo kufneerraa jechuudha. Kattaamu dhugaa waasii isaatii yoo wal fudhatanii deeman. Waldaa 111 yeroo ammaa qonnaan bultoota 52 345 jira. Yuuniyeniin kattaamu dhugaa waggaa 6 keessa gabaa addunyaatiin wal qunname maamila 38 ol qaba biyya alaarraa. Yuuniyeniin kattaamu dhugaa dhaabbilee garaagaraa kaampaaniiwwan garaagaraa biyya alaarraa buna qonnaan bulaa yuuniyeniin kanarraa sassaabanu 38 qaba. 38 qaba waggaa 2 manarraa har'a garuu dabaleera. Chaayinaan jammareera. Fakkeenyaaf magaalaa Agaaroo irratti gamoo abbaa darbii 4 sadarkaa xumuraa irra geejjira jechuudha. Baankiin amma kireeffatee galeera. Baankii waldaa hojii gamtaa Oromiyaatti kireeffatee galeera. Irra keessa nutis waajjira achitti jijjiiruudhaaf deemaa jirra. Mana kutaa sadarkaa isaa eeggatee magaalaa Agaaroo irratti ijaarre kan xaa'oo kuntaala 1150 ol baachuu danda'u ijaarame amma tajaajilaaf ga'ee tajaajila kennaa jira jechuudha. Bara baraan dabalaa dhufee toonii 4 qabee amma hanga toonii 11 hanga toonii 12 geenye jirra. Kaapitaalii yeroo sana miliyoona 1.5 hundeeffame amma yeroo ammaa kaapitaalii isaa miliyoona 74 qabeenya dhaabbataadhaa fi qabeenya adda addaa malee jechuudha. Sirni misooma fi gabaa bunaas akkaataa qonnaan bultoota fayyadamuu gochuu danda'utti irra deebiin diriire. Qonnaan bulaan lafa hektaara 2 sanaa ol qabu buna qulqullinaa misoomsee gabaa alaatti ergachuu akka danda'utu hojiirra oole. Warri carraa kan argatanis haamilee buna qulqullinaa fi baay'inaan misoomsu horatan.
yuneenin kattaamu dhugaa qonnaan bultoonni buna misoomsan gabaa alaatiin akka wal baraniif guddaa tumse. Warri buna qulqullina misoomsanii alatti ergachuuf humna qaban kallattumaan gabaa alaatiin akka wal arganiif daandii itti agarsiise yuneenin kattaamu dhugaa. Bu'aa guddaa isaan uwwise. Buna gurgurachuun beekni buna keenya gabaatti baase. Warrumtan mala laayisensii jedhanii dhuunfaatti akka jirru nu qabanne kun sababa isatti gallee isaa wajjin deemne argineeti. Isatti nu qabsiise jechaadha. Buna rakkaatti gabaa addunyaatti gurguradhe kun miseensa qotee bulaa sanaatiifis ta'e anaa oobiidha. Boor faranjiin na bira dhufa jechuudha. Dhufees beekaan dhufa. Dambanyaa alaa argannee jechuudha. Buna Awurooppaa irratti haadha fakkeenyaaf miseensa waldaa birbirsaan jedhama. Birbirsi Jaappaaniidhaan dambanyinatii qabdi. Yoo kattaamu dhugaatti immoo miseensa ta'e jarri buna isaarraa fuudhanii yeroo sana birrii dhuma namni kaffalu kaffalanii yeroo fudhatanu gaafa gurgurtanii deebi'an immoo ilaa hoo kanaan buna kan keerame kanaan buna kan kompoosiitti naqanu jedhanii waan achirraa argame assabanii kennu jechuudha miseensa sanaa. Qonnaan bulaadha waan guddaadha kun hamma gaafa kamitti hamma gaafa buna isaa ol guddifatee mataa isaatii laayisensii argatee keeshaa 200-300 ta'uu alatti gurgurachuu jammaruutti kattaamu dhugaa qonnaan bulaa xixiqqaadhaan waasii isaatiin jedha. Yuuniin qonnaan bultoota buna misoomsanii hundaa'e kun buna qulqullina qabu gabaa addunyaa irratti barbaadamaa ta'e baay'inaan misoomsu irratti xiyyeeffannoon hojjechaa jira. Buna sanyii filatamaa haala qilleensa naannootiin wal baratu baay'isuu fi qonnaan bultootaaf raabsuu irraa eegalee. Jibicha korma gaarii ta'u golumattu beekuu akka mammaaksan jedhame buna sanyii gaarii kennu qulqulluu ta'e gabaa irratti barbaadamaa ta'e argamsiisu. Yeruma sanyii kana beekuu danda'u jedha ogeessi misooma qonnaa yookiin immoo sanyii baay'isuu irratti hubannoo qabu. Gosti bunaa kun maqaa 74110 jedhamuu waamama. Gosti biqiltuu bunaa akka kana haala qilleensaa baddaa ta'e irratti akka misoomu filatama. Gabaa addunyaa irrattis fudhatama akka qabu ogeeyyii dhimma kana irratti hubannoo qabantu kaasa. Qophii sanyii irraa kaa'ame qulqullinni bunaa sanyiin gaafa filatamu dura achumarraa ka'eetti giddu galeessaan fakkeenyaaf sanyii gaafa filattu haadha akka isaan dulloomne irraa sanyiin gaafa filatamu adeemsa qaba piroosesii qaba achirraa ka'eetti malee callisnee buna qulqullina eeguu hin dandeenye. Naannoo haayilaandii kanatti sanyii kanatti kan morkatu argamne immoo waan oomishaan olaanaa jechuun oomishtummaa isaa. Bunni tokko tokko amma waggaa 5 waggaa 4 gaafa oomisha kennee ka'e tokko goguu jalqabu lammaffaan oomisha isaa gadi bu'uu jalqabu. Inni kun garuu hanga waggaa 10 hanga giddu galeessaan amma waggaa 12tti oomishtummaa isaa gadi bu'a. Buna qulqulluu gabaa addunyaa irratti barbaadamu argachuun sanyii filatamaa bu'aa gaarii kennuu danda'u filachuu qofa irratti kan murtaa'u miti. Akkaataan bunni dhaabbatee ooyiruu irratti kunuunfamus qulqullina bunaa murteessa. Bunni kanaan booda baay'ina miti bara. Lakkaa'amtee gurguramte jechuun maaliif? Qulqullinni gatiidha gaafa jenne afaan qofa irratti gabaabduudha. Laa kompoosii kana gaafatanii amma kompoosii mul'ataa jira. Kun kompoosiin kun nyaata buna irraa qophaa'e. Maalirraa? Galabaa isaarraa mana huccootiif hin namne. Damee kana jechuun nyaata kana bu'aa biraa miti. Nyaata kanatu akkasuma godhe. Nyaata hin qabnu taanaan nama karaa irraan deemnaa nuti. Karaa deemuu dandeenyaa nuti. Haasa'uu hin dandeenyaa nyaata hin qabaan. Bunni akka kana baadhatu kun immoo yoo nyaata gahaa kana hin qabaanne gonkuma jiraachuu hin danda'u lubbuma isaatu hin jiraatu. Nyaa ol godhate bunni kun. Bunni kun akka buna iddee biraatti silaa gizee kana godhatu kana gugguufamti huunyi isaa cimaadha. Maqasaa maa dhufe gaafa duraa huunyatti kennaa maqasaa saantima 50-50 muramaa dhufe gaafa duraa asitti murame 50 ilaawwan kun argite asitti murame huunya kennuufi. Yoo kumtaala tokko baate kan hin jedhu bunni kun. Hin jedhu huunya kennamaa fi dhufe irratti qophaa'amaa dhufe jechuudha. Sanyii binnee kennine fi facaafate biqilaa keessi dhaabbadduu innee geessine biqilaatti irree biraa gallataanaan. Bunni isaa sanuma erga dhaabee booda daggalli yookaan immoo margi tokko jalatti argamuu qabu biqilaa sana jalatti sababni isaas nyaata bunaaf qopheessine sana jalaa fixa jechuudha. Bunni ooyiruu irratti kunuunsa argatee bilchaatee funaansaaf ga'e akkaataa qulqullinni isaa hin hir'annetti ta'uu qaba. Amma bunni dammaa wal fakkaata gaafa hin jedhu
ilaawwanni kun guyyaa lama sadii isaa afalaa kun haadhaan citu bunni kun maalirraa argaa jirra? Eddee kana argaa jirtanii? Eddee kana hoo sila dubbadeera beeki. Eddeen kun diimateera. Eddeen kun immoo arungaadeera miti guyyaa lamaan booda sii kana fixate. Gaafa sii kana fixate bisaan kana keessa jiru ilaama bisaanii qabu ilaala. Buna kwaaliitii jechuun bisaanichaa beeki. Bisaan kun ilaa amma qabbanaadhaan. Madaa mi'aamii etuu immoo guuttate kun mi'aan isaa demma qulqullu demma. Isa gurraachaa fi isa gogaa isa diimaa walitti baay'ite gaafa funaantu inni gurraachi waan amma kun of keessaa qabu of keessaa hin qabu. Bishaaniin guuttanne sukkaara kun qabu hin qabu. Dhandhamni bunaa immoo eessa jira? Isii kana keessa jira. Isii kanarraa baastee gaafa jettu qolli isaanii tokkoffaan isa kana. Qolli lammaffaan immoo kunuunsa adii kana. Qolli bunaa lammaffaan isa adii kana. Inni adii kun qola saasa lammaffaadha. Asirratti walitti qabama haala sukkaarri isaa. Asirratti taa'a jechuudha. Gaafa bunni bilchaatee jiru as taa'a. Inni harkisa keessoodhaa. Maaltu jira kana keessa immoo? Kana keessa qola biraa jirti. Silveriskiin jedhamti. Silveriskiin kun hamma gaafa bunni kun warshaa galee irraa daakamutti hin teessi. Maal harkifteetti isiin dhandhama bunaa as bunni kun qabu isiin ofitti harkifattee kuufatteetti jechuudha. Gizee isii kana gogaa kanarraa baastu keessa haphii wayii jirti gogaa haphii wayii. Bunaan ala jirti. Buna miti isiinis ishira xaantee kan jirtu jechuudha. Isiin sun faayidaa guddaa qabdi jechuudha. Kanaaf isii sana eeguudhaaf jarramma buna gurraacha daguu ganu bunni jaraa kana hin qabu. Buna qulqulluu argachuuf akkaataan bunni itti gogus of eeggannoon ta'uu qaba. Iddoo qulqulluutti goguu murteessaadha. Akka ogeessi jedhutti bunni akkaataa lamaan goguu danda'a. Akkuma funaannameen osoo hin mulufamin gogsuu fi warshaa galee erga mulufame kan gogfamu. Bunni osoo hin mulufamin siree irratti qola waliin gogfamu goguuf yeroo dheeraa fudhachuun alatti qulqullinni isaa kan mulufame waliin tokkuma jedhu ogeeyyiin. Bunni yeroo gogu sadarkaa ittiin gogu qaba. Garmalee goguu hin qabu. Hamma goguu qabu gadis gognaan. Qulqullinni isaa ni hir'ata. Inni kun sireetti fiddee buna kee baasteetta sadarkaa qaba. Amma gadi lixuudhaa qabu. Amma yabbinni qishira kanaa jechuudha. Kun saantimii quba kanaan ilaalame safarama. Akka inni kunneen harkirraan dhabamu jechuudha. Waliin ga'u gizee sachoosaa taa'u. Ala aduun cimee jedhee agobariitti deebi'ee kaa'ama. Akka kanatti gogiinsa isaa eegee gaafa guyyaa sagalii hin kaasta sireerraa. Sireerraa gizee kaa'amu qodaa qulqulluutti ammaarame. Kun amma argaartaa kun buna qishiraaf godhame sireen kun inni sun immoo saantima 30 ol fagaatee lafarraa bunni sun isatti nammee lafa kaa'amu. Shittoo yoo bira taa'e shittoo jedha. Kosii horii bira yoo taa'e kosii jedha jechuudha. Kanaaf waan bira taa'u fakkaata yeroo asheetinaa sana waan ta'eef siree akka kanatti qopheessine qulqullinaan diimaa sana falfallee finnee asirra keenya jechuudha. Gizii asirra keenyu gabaa mataa keenyaa barbaadaniitu kan nu gurgurannu. Qulqullinaan yoo qopheessine warri buna kana dhadhamu fira isaaniis hin beekanu isaani. Isaani maal jedhu abaluu maal hin jedha kana kaffalachuu hin beekanu. Bunni kee yoo gaarama sirraa bitanii yoo hin gaaromne immoo siinuu naa saanu. Bunni akkaataa ogummaan ajajuun gogee meeshaa qulqulluu ta'etti naqamee bakka qulqullina qabuttis kuufamuu qaba. Warshaa sanatti immoo gidee falaffalamee gogee kee amma qonnaan bulaa adda duree buna falaffalataa jiru. Ofuma jiraatiin karaa waldaatiinis karaa dhuunfaatiinis. Gaafa achii ka'e hoo qodaa bunaaf eeyyamame qofaan bunni kuufamuu danda'uudhaa qaba. Akkaataa saayinsiin jedhu sanaa mana kuusaa gaafa galu taa'ichi bunaallee eegamuu danda'uudhaa qaba. Bunni madda dinagdee guddaa ta'uun cinaattis hariiroo hawaasummaa cimsuu keessatti gahee guddaa qaba. Sirna fuudhaa fi heerumaa keessatti hariiroo hawaasummaa cimsuu fi jaalala dagaagsuu keessatti bunaan kan qixxaatu hin jiruutti amanama. Urgaa'ee akka buna kanaa yeroo bunni akaa'ee dhadhaadhaa'ee funyaan nama lixu akka buna kanaa urgaa'e simboo godhu akka buna kanaa fooliin kee addunyaa maratta urgaa'u jedhee eebbisa jaarsa. Waan bunni urgaa'aa ta'eef buna waa sadii dhuga jedhu akaakaan yeroo akaa'amu funyaantu dhugaa yeroo tumamu gurra dhugaa bunni. Tumamaa jira. Afaan sadaffaadha jiru. Nooruu yaa bunaa fayyuun baranumaa waan jiru hin dhageessaadis.
barana bara fayya kenyati e barabu ni godate in fayya qote bulan jirenya sa jijirama yoman ni mo fate ni jarrata jirenya dinagde sa di wanta idafi amma da urumo ada shanan gibe kana ke zatti gafa fuda yo addo yen talaketi an talako yero si facuda ni in talaken du fe kadda addo yen talako tina godi galgala ititu daf buna qale fuddu fa manage marga kutadde fe gur musi dum gadde ititu sitigenne kishira sitigenne alaye baftaw kuma ayyo je kuma abbo hor mabji bicham kisi kuma na ayyo kishira buna buna qale mesana buna naka gugubachuvi firriqita te gurgurachuvi re garunol tumboinae jedam yaro sirbim mojal qabam worumtuma ega anelle dulome hi sirba magaru inu motu sirba dur ala nala korombu nakofti ala nala bonesingu batu ala nala karaboro gore ala nala gurisinu batu ala nala bunam bunanini ala nala ejakeltu male Alalala kurombu nakofti alalala unishangu batu alalala karaburangure alalala gurishenu batu akkatan bunat timsomsan akuma qulqulina bunaratti murtesa tae hal bun itidafus akkasuma qulqulina bunaratti garagarumma umudanda namonni bekumsa umamati mutanno bunadamsu qaban bunadan dama gari tae warra bunadugan obasu da kun gostokko dubartin mo kudala maedam fakenya bunni de tokotti funaname de tokotti qishirame gostokko tae namni shan yodan fise chut dan namni sa kanu mash kan namashanani gargar jechuda bunni hala garitin dan fifame nabuyi bunni kun ijanda ko fakata aedam himbare da dimate jechuda hala garitin dan fe chuda sanyi ko pe surra kase umura hanga dake bu'a kennuti madalawa dan tuwjeta mojjeta mojjeta modu fejedan achi kae mo aka ame dam fifa me kae jedan yo daqiqa sadi hin sakanne ran ula gambuna sana badira jechuda dan namni buna sana badira jechuda tumam buna le sera qaba akka fedan imiti kan tumam namni buna tum bakkan itti yu dandau ogdi cima wayi ratti tumam egatani egatani dul in daganam serna buna da fisu kesatti jalala male jibbi gammachu male muffin walin ta umale walitti taun e bamale abarsi takkayu akka yara mitis fudatama buna jaba bunni jaba miti rabbi si jabada jaba bela jaba de ganurra de bisi maasi kenya nagagodi maati kenya nagagodi waati kenya nagagodi kambaye naganu fagalu kamasene naganu fadalu dale anno anne si anyachi sunyachi se si fasifesu buna mnagan abina jedani tummu mutanno fi ogumma ganama malalatin bunni garin akuma danfifam kan gabala tif diatu an dama sabaruf me shamayya laboratorin sakattame akawame tumame bulbulame an dama gari qabachun sadafa adem sukun buna dedi yokan kanina kawamne qurachu rai gale hanga danfisani an damuti demama sadarka afinnera mana wajira dameto qamna achige sati bakadan namabuna mamilike nyes gafaduf ogese ke nyanis an namni buna tigefa qamna ichu bunni gaba dunyara te barbadam yo hala sadi ni kanni barbadam speciality injira premium injira commercial injira bunna chiti koppa e dufe gafan nubragalu da jero una makina rat una algarra is tagnem funa
kanafune mal salalla jidina salalla echa gogiremo ngogne bunni kun yon gogne mal fidudenda yommo ngogni sat tidarbes mal fidudenda kanje san elaborate echa kun water activity jeram kun moisture test ri dakan jeram saddet qapti saddet jechun goginsisa amma barbaade mo ol gogira jecha speciality jechu hindande yinyu cha amma san tarka kanati e buna kana mo haila kana mo royya cha nam sagal passion buna jalebe yero turti sa di male bunni kun buna gari da cha kuda tokko qapti shan aga kuda lama kan jedame maximum ida minimum in samu sagali walta uga kaniti anu water activity bunni kun dadafi dan goge mo suta suta goge kan jedu han targi si suda cha halan ditti goge kun yaw shantami turba walta uga buda water activity ja step ini tanu yaw kana boda wontanu gonu buna kana akawura ataira kana boda bichatira charam amake saba sunande kabani sajira charam jeri adam algo du bishani tinaku akan tata ta ora betura numwasiti kuno klein sagalchina bi sararka sa e gete kamera aka speciality ti saati sadde turo ga bundu kaame saati sadde turo ga bodum tu mami mari fi sun mari ko dama yene gasota dadda tu jiro ga buna kesi jira sun setel taw ga bunni hala sadarka kanati ega kanade sa sadit ega turike malgore mukaba madala mukaba madalin kun gramani sinin kun standardi gaba standardi sini kanati ne sinin kun grama ibalama balama fentama buna gram kun sadif qatti torbashan ana tuma zaname tokon tokon satin da ga mu qabacha hojina ma ke satti simmo irari na dada mu mudanda irari sana tikke su daf e bunna fu da mu amma simmo charra da bala ta kenu daf sampli tokko sini shani ni kan ni kama famu ko kan da mu dan da mu ko na sini shanan kana madala wal kitte da kanu madalu madala wal kitte madalle kane yero dakamu qoba qoba ti dakna ichal tokon tokon sa tinu kan mamma dakno ichal madalle dakne andama ko pesne racha akisa olar kefno andama miya qabmu qabu kan yero sana ichal kadama madalin sarka dunya te char speciality coffee coffee sarka to kofan tadde te mija oli sarka lamfan tadde te ma oli sarka sadafa jechun turbata mission yoli lakof se amanu lalu kun quality nu lalle sana quantify gone gar lakof sati jirre ro madali ke ni nu fecha sanyibuna filatamate ifi hawasa birat jaratamate filachurra kase sanyibuna mo gara oru gesani dabani misom sani kunun sani gurani mankusa gesu kase hanga addam nisa gari ta e gabadunya kesat filatamata won gaun amate gudda ga tawus amate gudda bod bunni kulkun da kabu gati gudda wan kafu addunya ratti bunnis warke magalisa jedame waya damu
qonnaan bulaan qaamni buna misoomsuufi akkasumas qulqullina bunaa keessatti qooda qabu hundi of eeggannoon hojjechuu gaafata. Qulqullin gatii. Yuuniyeniin kattaamu dhugaa buna adeemsa kana hunda keessa darbe gabaa addunyaatiif dhiyeessa.